Hai, ashamaa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtanii? Nagaa fayyaadha. Alhamdulillah, jirra, galata isaa. Viidiyoo gabaabduu daawwannee waliif deebinaa, obsaan wajjin hordofaa. Maal inni? Jechoota mararsitee onnee na rarraasanii. Jechoota mararsitee onnee na rarraasanii. Bareedoonni akka. Qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo bakkuma jirtanitti jaalalli kabajaan keenya, salaamtaan keenya isin haa qaqqabu isiniin jecha. Inni akkuma obboleettiin teenya jette, haala kadhaa baanee kadhata humnissanii YouTube chaanelii keenya shaashee shaawu subscribe, share, like gochuudhaan akka nu gargaartan abdiin qaba. Warroonni nu shamaranis haa ta'u, dhiiras haa ta'u, warri nu wajjinis hirmaachuu barbaadan karaa keessaatiin nu dubbistanii akka yaada wal jijjiirraa, gama bashannana keenyas, gaddas gammachuus akka waliin dabarsinu abdiin qaba. Har'aaf yaada baay'eellee qabannee dhumne, akka yeroo itti aanutti nu deeggartanii nu jajjabeessitanii dhaamsa isin dabarsu dhumne, YouTube chaaneelii keenya akka subscribe, share, like gochuudhaan nu jajjabeessan abdiin qabna. Haala filannootis ta'e, qophii adda addaa, waan bashannansiisaas ta'e, gama fuulduraatitti san waan wajjin bashannannu, waan wajjin nu arginu ta'a. Nullee jajjabeessaa, nu deeggaraa. YouTube chaaneelii keenya subscribe, share, like godhaa. Warroonni YouTube chaaneelii keenya subscribe, share, like hin gochin, qixaatiin keessan maal seetan? Qixaatiin keessan fagoollee miti, waan isin goddaallee miti, forbaa miidiyaa addunyaa kanarra isin qaxxaanan fakkaata. Akkasii jajjabaadhaa, nu jajjabeessaa. YouTube chaaneelii keenya shaashee shawuu subscribe, share, like gochuudhaan akka nu gargaartan, akka nu bashannansiiftan abdiin qaba. Galatoomaa, ulfaadhaa, galanni keessan bilisummaa haa ta'u isiniin jecha, horaa bulaa deebana. Yeroo taanu yaada addaa qabannee isin dhufnu ta'a. Galatoomaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtanii? Nagaadha, fayyaadha, jireenyi badhaadha jirranuu? Alhamdulillahi, baga jiraattanii. Ilmaan Oromoo hundi keessanii addunyaa kanarratti argamtanii, waan wayii isin gaafachuu barbaadeera, kadhaaf dhufeera har'a. Waan kadhaa nadhiisaa jedhe jawween Oromoo kadhatanii irraan dhabanii. YouTube chaayinaaliin kiyya Shaashee Shawuu jedha. YouTube chaayinaalii kiyya subscribe naa godhaa. Achi booda dammoo isin bashannansiisaa, isin tabsiisaa, gara Oromiyaa kanallee imaluu edaa. Oromiyaa yoo deemee jedhee, waan adda addaa, waan biyya keessa jiru, waan baay'ee isin barsiisuuf, isin bashannansiisuuf qophii qaba. Asumaan dhaamsillee, ijoolleen na wajjin hirmaachuu barbaaddanii, shamarranis ta'ee dhiirrini, muudannoo waan nama kolfisiisaa waan barbaaddanii hoo qabaattanii, karaan banaadhaa, na wajjin bashannanuu dandeettu. Bakkuma jirtan hundatti ani akkaataa itti fayyadamtaniin isiniif hima. Na wajjin hoo yuutuubii kiyya irratti hirmaachuu barbaaddanii, karaan banaadhaa, isin affeeraa. Asumaan yuutuubii koo subscribe naa godhaa. Yoo achiin yoo yuutuubii kana itti fayyadamuu akkana ta'an, akkana dhufayyanii, ani yoo akkas ta'e. Walumaan itti isinii kenna. Yoo haftaamii ta'e, namni tokko haftaamii ta'e, Oromoon illee haftaamii ta'a, isin hundinuu haftaamii taatanii. Kanaaf chaanaala kiyyaa subscribe naa godhaa, Facebook irra ga isinii dhiisaa ba'allaa'ee adaraa mana seeraa. Yoo chaanaala kiyya subscribe naan goone, mana hidhaa isin keessa isin hunda keessanuu. Innaa akkasii galatoomaa, ulfaadhaa, isin jaaladhaa, horaa deebanaa. Waan baay'ee yuutuubii kanarratti hojjechuu barbaanna. Ijoollee baay'eetu irra hirmaataa hin taphattanii. Keessanuu ijoolleen shamarranii yaada qabdanii, waa hin taphaa umaama viidiyoo waraabdanii na wajjin irratti hirmaachuu dandeettanii. Ani isinii sirreessaa, itti qophaa'aa barbaaddan keessan na dubbisaa isinii jechuu barbaada. Innaa dabalataan dammoo wanti yuutuubii kanarratti irra baay'inaan taphannu, bara 2020 kana mootummaan haarofni akkana ta'e qaqaramee dhufe, ka qiyyixxi xeefii osoo hin taane, ka qiyyixxi boqqollaa, garbuu, qamadii waanuma hunda walitti daballaqamee daasifamee itti dukkufame san osoo hin taane, isa nutsuu xeefii ta'e mootummaan dhufaa jira. Isa san sirri dukkuusnee, isa xeefii kana sirri dukkuusnee isa nyaachuuf qophiirra jirra. Yoo nyaatanillee garaallee nama hin qabu mire, nyaanni sun dafanii dafanii gadi akkana godhanii isa nyaachuuf qophii qabnaa. Kana isinii jechuu barbaada. Asumaanii subscribe, like, share naaf godhaa, isin bashannansiisaa, yaada baay'ee qabadheeraa. Isin jaaladha, Oromootii, baay'ee isin jaaladha. Bye bye.